Jalqaba maal gochuu Jalqaba maal gochuu qabna? Imo keenya update godhachuu qabna jechuudha. Kana hojjechuudha. Update hin taane taanaan nu tokko tokko jechuudha. Haala hidden kanan qabu waan ta'eef update godhachuudha qabna. Kanaaf kallattumaan imo keenya seenna jechuudha. Imo app keenya jechuudha. App kan keenya seenna. Sana booda fakkeenyaaf jalqaba namoonni hin dhokfanne, fakkeenyaaf anaan ani wajjin haasa'aa jiranii isinitti agarsiisu, fakkeenyaaf kan kana haa agarsiisu. Kinoo iddoo kana lakkoofsi isaanii kinoo bifa kanaan baha jechuudha. Namni yoo keessan hidden godhatin bifa kanaan nama san biraatti baha jechuudha. Kinoo bifa kanaan baha jechuudha. Kanaaf haala kamiin dhokfachuudha qabna? Wanta kana haa isa kana ilaallu jechuudha. As iddoo kana jechuudha, jala kana tuqaa sadiin kana al tokkoof tuqna jechuudha. Egaa tuqnee kinoo bifa kanaan nu baasa. Sana booda setting isheen jettu jirti kinoo iddoo kana jechuudha. Setting kana al tokkoof tuqna. Sana booda kinoo kanneen baasa: Imo account settings, notification function, privacy, general, about us isheen jedhu. Privacy barbaanna jechuudha. Iddoo kana privacy isheen jettu, isheen afuraffaa kana jechuudha, al tokkoof tuqna. Sana booda kinoo last seen, avatar, receipts isheen jettu sadaffaa kana tuqna jechuudha. Egaa tuqnee kan koo isinitti agarsiisuuf jechan baasee everyone, my contacts, nobody jedha. Everyone hundumatti akka nama lakkoofsa keenya qabate hundumatti lakkoofsi keenya akka mul'atu jedha. My contacts jechuun immoo namoota siimii keenya irraa maqaa isaanii qaban qabnutti akka mul'atu jedha. Sadaffaan nobody dha, nama tokkottuu akka mul'anne jedha. Kanaaf nobody kana irratti godhachuudhaa qabna. Egaa godhanne kun bifa kanaan mallattoo kana fuulduratti nu baase jechuudha. Kana booda lakkoofsi keenya abbaan fedhe iyyuu qabate lakkoofsa bilbilaa keenya jechuudha. Dhimmu abbaa kan nama fedheen feeneetu yoo qabanne lakkoofsa nama sanaa jechuudha. Lakkoofsi keenya deemee isaanitti mul'atu. Viidiyoon keenya kana fakkaata. Waan nu hordoftaniif galatoomaa. Viidiyoon kun yoo isinitti tole like gochuu hin dagatinaa. Sana malees hiriyoota keessanii, hiriyoota fayyadamaa kanaan ta'aniif share gochuu hin dagatinaa. Haga viidiyoo itti aanutti nagaan naaf.